Sanyiin facaasa. Sanyii sanyii caalu, sanyii qulqulluu, sanyii lafa dhoosee burqaa ta'ee addunyaa fudhatu. Ajjeera tolchanii yommuu hin sodaatan, kanaaf ajjeerran tolcha. Albuuda Oromoo Taadda Ilma Birruu karaa kee qabatee namuu irraan goru. Mee anis karuma keen qabadhaa, silaa fala dhabee roobni ganamaa guyyaa caama akkuma jedhamu anis guyyaan caame. Jedhee qilee keessa asiif achi deddeemee cirracha lakkaa'a odoo jaalatanuu tiruun nama taati. Of jaalladheen nama taa'an jiru. Lubbuun koos fannifamtee kiyoon ganamaa diina narraa coqolaaste har'a natti garagaltee miilatti na kiyyeeffamte. Sammuu na yaabde. Kan na yaaddeesse, kan na dhiphisse bakka garaa koo hin geenye, kan na dhorku sanyii dhabuu koo qofa. Ilmoo tokko lafa irraa dhabuu kooti, kunillee homaa miti. Kan ani ganamaa galgala garaa haadha manaa koo keessatti ilaalu kunis seenaa ta'ee abdii keessa kootii wixxifatu dhoosee na boqochiisuu danda'a. Yoo ta'uu baatellee immoo lubbuun uummata miiliyoona meeqa oolchuuf deemu kun anaaf sanyii sanyii caalu. Ilmoo ilmoo caalu jedhee dhaadatee sanyii ofii dhokatee damee cabsee madaa uumee gara hoomaa waraanaa qajeela. Fakkii dhalattee isaa ijaan osoo hin argiin ulfa baatii 7 garaa haadha manaasaa aadde Obsee keessatti dhiise obbo Galaan. Akka naa ifuuf jetteet maraattuun ibidda manatti qabdi jedhama mitiiree? Waa'ee Galaanii fi Obsee sochoosnaan maddi isaanii eessa jedhee seenaan na qabe. Galaanaa fi Obseen kan jiraatan godina Arsii aanaa Leemmuu fi Bilbilloo ganda Leemmuu Bubbisaa jedhamtu keessa. Magaalaa Boqqojjii Dirree Qananiisaa irraa kiiloomeetira 5 fagaatti. Galaan xobbee humna isaa irraa eegalee ragada jaallata. Shubbisa aadaa isaa. Kiiloleenis ni shubbisa, onkololeessis bubbisa jaallata. Ani yoon sirbee aadaa saba kiyyaa biyya abbaa koorratti ifa baafadhe eenyu abbaa ishiin na mormaa? Leenci maal nyaata jennaan liqeeffatee maal kaffaluuf jennaan eenyu gaafatee jedhee jedhama. Jedha yeroo hunda daandirra dhiichisaa yoo galu jecha kana cululleen afaaniin fudhattu. Galaan har'a dargaggeessa umurii 37ti. Morma shootii isaa akka qilleensa afarsee dhiiraaf dubara karaa adeeman hunda garaa naasisee dhaabbatatti hambisa. Nan sirba ragada abbaa koon dhaqa foollee ta'uu koo na wallaalte. Ana caccabsaa shigidaa ilma kuraa jiddaa sanyii adaa kan balballi handaa. Kan na beeku na haa gaafatu kan wallaalteef soora guddisaniif fardin kaatu. Ana aadaatu na waame aadaa abbaa koo kuraa jiddaattu na waammate. Dhaqeen seenaa aadaa qoradha irraa hin dabsu itti dhiichiseen lafa kaawwadha aadaatu na waame aadaatu na waammate hin dhageessu warra aadaan dhaqan siin jedhe of na seetaa siin jedha osuma deemullee karaatti itti dhuftee eessa dhaqxa Galaan yoo jetteen. Sun har'a awwaara bubbeen fuute taate. Galaan erga gaafsan manaa Obsee dhokatee ba'e simbir qilleenseen tana buutee isaa hin argirre. Xalayaa Waaqayyoo isarraa eegganna. Marruu dhoksaan nyaataa nama maal abdanna jedheet kan gaafsan akka qilleensa koola kadhatee huuba ta'e. Kana fakkaata seenaan Galaan kan dhugaa hin dabsine kan dharatti tiksee hin galle. Yoo na gaafatte lammii dhiiseen lamaaf dhaama. Aadde Obseen yeroo Galaan qofaashee abdii garaa qofa itti dhiisee biraa baqatu kan waggaa 35ti. Konkonni funyaanshee hattuu soba. Fuulli killee yoo ta'e kubbaan eessa dhaqxii? Ijji si yaamu yoon jedhe goggogsanii si hambisu. Hidhii fi funyaan wal gubbaa jalaa waan walii galanii nama sossoban fakkaatu. Siree hiyyeessaa. Jalli qilleensa akkuma jedhamu kan ishee dhorkate bultii qofa. Abbaa manaashee miila jalaa fageesse. Ijji kee yaa badu kan ittiin nu laalte waraabessa adii kan lammii koo nyaatte jettee Galaan galaa malee gaggeessitee gaafsanis callistee qofaa le'uu filattee dirqiin. Suuta suuta buuphaan miilaan deemtee baatiin 2 darbee Obseen qofaa kan turte abdiin Galaan garaa keessatti osoo ijaan sassatu dhadhaa ibidda buute ta'e sun dhugoomtee mucaa lafa kaawwatte 2 ta'an. Jiruufi gaariif yaraa dhamdhamuun lee'uu itti fufan. Mucaa ishees guddifattee sabbatatti hidhattee abdii iddoo lamaa kan abbaafi ilmaa godhattee gaafa isheen Caalaa jettuun miti jetteen Gaaddiseen. Tole eenyu jedhuu ree? Kanan ani moggaasu tole jettaa? Anaaf Caalaadha'oo maal moggaasta? Caalaa Caalaan caalun moggaasa jedhi kaa mee eega jettee. Oo oo Oromiyaadha maqaansaa. Oromiyaa? Eeyyee Oromiyaa. Oromiyaan maqaa biyya keenyaati malee akkamitti maqaa namaa ta'a? Callisi sittan himaa. Oromiyaa kan beekutu beeka. Ammaaf narraa fudhu kennaa kennaa dhaloota caalu jetteen. Lakki Gaaddise maqaa biyyaa hin moggaasuuf mucaa kooti. Tokkichoo kiyyaa inni anaaf caalaadha jettee aadde Obseenis Gaaddiseen wal mormii eegalan. Oromiyaa jedhee kanan moggaaseef mee hedduumina uummata Oromiyaa ilaali. Aadaa Oromiyaa hubadhu. Seenaa Oromiyaa waraabuuf gabateen budduuqsaa? Maqaan ishee tokko qofa. Baay'inni ishee addunyaa mara. Afata tolan malee hirriba hin argatan akkuma jedhamuun mucaa tokkicha kee kana afata tolchuu qabda. Kanaaf innis tokkoon kun akka Oromiyaa babal'atee iddoo abbaas iddoo dhalaas siif ta'ee sanyii nama quubsu yaa facaasuufan Oromiyaa jedhe. Oromiyaan godinaalee 18 irraa walitti fiddee harka wal qabachiiftee dhangaa bara baraa oomishte. Mucaan kee immoo akka godinaalee 18tti faca'uufan Oromiyaa jedheen. Mucaan nyaanyaa jedhee osoo hin nyaatin hin hafu jedhama. Nus kan karoorfanne raawwachuu hin oolu jette. Gaaddiseen amansiisuu yaalte. Lakki caalaan koo anaaf caalaadha jettee diddee caalaan tumtee guduunfitee laphee keessa ol keesse Obseen. Kanumaa kutattee sanyii qofaa faca'e baay'isuuf jecha mataa ol qabdee gad qabuu eegalte. Caalaas caalsiftee seenaa galmeessisuuf tokko dhibbarra akka mutu gochuuf deeman ganamaan. Hafan ammuma jettee kaate Obseen. Kan hin taane waliin ta'uuf keessa isheetti abdii hanga dhagaa ulfaatu yoo murteessitu laphee ishee kan argu ni jijjiga. Deessee gammachuun machooftus guyyaa ja'atti utaaltee asiif achi fiffiiguu eegalte. Xeeba jiidhaa maran jedhama. Anis yeroon osoo dullumni hin dhufiin osoo deeroon hin baay'atiin tokkicha koo hunda caalsifachuufan qaba jettee laphee hodhite. Tokkicha koo caalaa abbaa dhibbaa naaf guddadhu seenaa abbaa keen sitti hima abbaan kee ni sirba. Si'i kan madaa koo hunda narraa qoorsee kaayyoo koo galmaan naa ga'u naa guddadhu latuu koo jettee araasii torbeen lakkaa'amu dhungoon bubbuqiste. Ijjis nama hin liqimsuu malee yoo akka ishee fuulli caalaa ijaan maamma'a. Torbee lamatti dugdatti shankaf godhattee asii fi achi babbararuu eegalte. Soranii nyaataniit sooroman kanaaf caalittii koo har'a sooreen borummoo inni na haa sooromsu jettee waan jireenya isaaf barbaachisu guutuuf waan hunda hojjechuu eegalte. Dursitee warra gaaddisee ollaa isheetti hiiqxe. Kan argatte hundas hojjettee waan kennaniif gudunfattee galuu ni eegalte. Mootiin mootii caalu eenyu yoo jetteen gaaddiseen caaliyyeedha kaa jettee kofalte. Gaaddisees kofalchiiste. Warra aadde gaaddiseetiif uffata miiciti. Faltii sarti tokkicha ishee dugdatti baattattee eelees dhaabdiif kan isheen hin hojjenneef hin jiru tokkicha ishee garaa ka'uuf. Kan isheef achumatti qocattee kan dalagatte buddeena lamas argattu sadiis argattu bobaa jalatti qabattee caalaa dugdarratti hidhattee gara qe'ee ishee galgala galgalaa gugguufti. Yeroon waxxee ofitti deebitee ho'ifatti akkas jechaa mucaa ishee faarfataa kuula raagdi. Yaa leeshaa qaccoo qaccisa koo, yaa limmuu gooshoo xiqicha koo, ishoon siin jedha ishoo, ishoo naaf guddadhu, ishoo addunyaa naaf fudhadhu, ishoo yaa qaccoo qaccisa koo, ishoo seenaan si yaamti ofirra sakoo, ishoo naaf guddadhu, naaf guddadhu jechaa sagalee qallistee ol kaastee garaa of booressitee gara godoo qilleensofti. Yaa akkamii warra alaa, yaa gaarummaa warra manaa, yaa cinqii abbaan itti jiru jedhama yoo jedhe kan ishee as keessaa qooda tokko hammata. Hundaa dandeessee aduuf rooba, dharaaf tolma, rakkoof gadadoo, yaaddoof dhiphoo kunuunsitee ormaaf fira hin jettu. Hundaaf garaa laaftee caalaa guddifachuuf daddaaqsa malee dhaabatte. Oromiyaa jedhees yoon dubbadhe garaan koo aannan dhuga malee na hin raafamu. Osuma akkanaan jirtuu kan Obseen har'a waggaa baay'ee fi ji'a daran hammattu dabarsite. Mukarraan muka koran, tokkorraan kuma horan namnis tokko jedheeti lama jedhee diinagdee guddifata. Yeroon ammaa jaarraa 21ffaadha.